Naan dhufu ganama guddannaan na'u jedhetanii manni barumsaa iddoo baarii jira asumaan daakee caayedhetan daakicha immoo nan danda'a sirriitti naannoo keenya bishaan jira waan ta'eef gannadha. Sana booda garba guddaadha karaa suni uffata koo mataatti maradheetanii caamma koo gamatti darbadhee asumaan daakee caaya beela'eera maal hojii godaannaan naadhee caammaa addisi dhaga. Torban tokko ni dhanne. Addisi caammaa addisi jennaan na guyyuu dhoqqee qaba qarqara qarqaran ijjachaa deema. Innaan immoo dhoqqeen na tutte shumayyuu immoo mukaanii wanni irraa kaasa. Gamana dhaabbadhee tan gamatti asii achi ennaan darbadhu luka isa tokko randa isa gamaa rukutee gama buusuu kooti kwali. Ittiin darbadha. Randa rukutee bishaan keessa tolche. Otuma arguu fudhatee deema. Hin qabu dhugaadha waaqayyo fuulduratti isinitti firoota koo hin qabu caammaa. Mucaan ጓደኛ koo Salamuun jedhamu jiraachuma manni isaa bakka ishii sana ishii tokkitti hafte gamuma sana jechuudha. Caakkaa keessa gadi ishii kaayetanii silaa fudhatee deeme yoodha. Isaa gadi immoo faaffaateedha hin jiru hin argamu. Bakka natti dhagaaniin ittiin soola akkana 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 ta'e kan bakka jedhee siliipparii wayii siliipparii ishii duratti jala mismaara mismaara caammaa akkasitti godhaniiru. Anis kanuma qabadhee ishii naa kenne. Ishii kaawwadheetaniin galee ishumaaniin charchiis dhaqaa otuman jedhu namni tokko kan ofii isaati wanni ta'e naa gaddee naa kenne kun ishii kana kaawwadhu naan jedhe. Waaqayyo garuu akkas naan jechaa ture ati nama guddaadha naan jedhe. Sin gargaaraa naan jedhe. Ilaali Waaqayyo san dhaabbadhee tajaajilu fuulduratti sitti namti bara darbe bara 2016 15 caammaa brand Itaalii caammaa wajjin birrii 15,000 birrii 20,000 8 isaa namaaf kenneera. Maafan kan isinitti mabeetu ennaa sana ennaan itti himamu dhugaan fakkaatu ture. Inni Waaqayyo dubbate garuu dhugaadha. Amma innaan akkanatti sitti himu haalli ati keessa jirtuuf iddoon ati jirtuuf manni kiraayin ati keessa jirtuuf wanta ati keessa jirtu waliin fakkaatu ta'uu danda'a. Garuu Waaqayyo akkana siin jechaa jira. Gaarummaa koo sitti agarsiisa. Mee harka qaba. Namoonni iddoo kana mana kiraayii keessa jirtan namoonni mana ijaartanii hin qabne akka Waaqayyo natti dubbatee afaan kee wajjin hin taanaan jedhe sanatti isinin eebbisa. Dhiiga Yesuus Kiristoosin Waaqayyo lafa isiniif haa laatu. Mana isiniif haa laatu. Warra deebistanii kireessan ta'a. Warra nama biraatiif taatan ta'a. Waasana raajiin tokko akkana jettee akkana jedhee dubbateettee dhugaa baata. Maqaa gooftaa Yesuusin warri mana hin qabne mana argadha. Dhiiga Yesuus Kiristoosin siiniin jira. Gaarummaan Waaqayyoo isa kana sii hojjeta. Waaqayyo kan kee kan ta'e mana jireenyaa sii baay'atu. Ameen jedhi fudhadhu. Ameen. Isin ajaa'iba. Waaqayyo inni dubbatu sirriidha. Innaan nan fakkaatu miti. Inni sirriidhuma bakka giddii hin qabina. Waaqayyo hin taasisa. Gaarummaa isaa isin quubsa Waaqayyo. Gaarummaa isaa isinitti agarsiisa Waaqayyo. Anuu dhugaa baatudha. Nama namni Waaqayyo nama godhe keessaa tokko anadha. Isinitti hima firoota koo. Nama Waaqayyo nama godhee dhaabe keessaa tokko anadha. Ani iddoo kana kan na dhaabe gaarummaa isaati. Isinitti hima guyyaa baay'ee akka nama du'eetti du'eera jedhameera. Du'eera bakka kana booda nama hin ta'u jedhameera. Garuu jiraadhee kunoo dhaabbadheera. Maal inni tsoom tsalootii kooti tsalootiin dirqama dha'ee naan kadhadha inni kiristaana irraa eegama. Hin kadhanne taanaan nan pheexxee iyyuu miti. Tsalootii koo miti dhaggeeffadhaa. Iddoo kana kan na dhaabe barumsa koo cimina koo miti dhaggeeffadhaa. Isin fuuldura kan na dhaabe kan na jiraachise gaarummaa Waaqayyoo akka ta'e nan beeka. Gaarummaa Waaqayyoo bara kana keessa Digirii keetiin olitti, maastarsii keetiin olitti, beekumsa keetiin olitti, hiriyaa keetiin olitti gaarummaa Waaqayyoo si kabaja iyyii ameen jedhe. Isati qabdu sana isati qabdu isati abdattu sana kana qaba isati jettu sanaa olitti Gaarummaa Waaqayyoo barana nama guutuu si taasisa. Isa tokkicha harka keessan akkas godhaa. Haleluuyaa. Leeraa laaraa laaraa diyaas. Giddiin qabna harka keessan kaafadhaa gara gooftaa keessanitti egaa nurra kaa'e raajonni hin dubbanna akkana godhaa akkana godhaa hin naqa dirqamadha maal goonare kanuma godhaa giddiin qabina hiyyaati barana jedha. Gaarummaa Waaqayyoo anaaf taa'edha. Dabalaati gaarummaa Waaqayyoo anaaf taa'edha. Maqaa Yesuusin isiniif haa ta'u. Gaarummaa eenyu? Gaarummaa Waaqayyoo. Gaarummaa Waaqayyoo isiniif ta'a. Na gaarummaa Gaarummaa Waaqayyoo isa nuti beeknu olitti nu kabaja. Isa nuti beeknu olitti nama nu taasisa. Waa'ee nama kanaa gaafa laaltan memboosteen kun laala si'a tokko oduu wayii waa ka'e jedhanii gaafa waa dubbatamu waan sana ilaalchaaf otoo dugdatti baatanii fiiganuu dugdarraa kufee cabe namni kun. Israa'el keessatti immoo namni tokko yoo miidhaan akkanarra qabame maal godhu? Fuudhaniitu namoota maatirraa gargar baasanii kaa'u. Dhoksanii maatirraa gargar baasanii kaa'u. Namuma qixxee namaa ooluu malu. Namuma akka namaatti nama kabajni, namuma akka namaatti iddoon gaariin isaaf malu maal ta'eera? Mudoo isaa kanarraa kan ka'e fuudhanii geessan iddoo ta'e dhoksaniiru. Gaarummaa Waaqayyoo gaafa dhufu koo mudoo nama namarraa kaasa. Gaarummaa Waaqayyoo argitanii mudoo namarraa kaasa. Waan namni mudoo godhee kaa'e kanarraa kan ka'e, ulaagaa kanarraa kan ka'e iddoon kun isaaf hin malu, iddoon kun ishiif hin malu waan jedhan.